Bayyaan naa turaa bakka Maamma Bayaan kun mata Aboon qal'ata. abbatu gurbaati Aboo si tolchinaa. dhagattaa gurbaa. No, Gurbaa wallahi mataa biyyaa hin qal'ata. bani. No, no, no. Gurbaa mataa qal'ata. Natti haasa'uudhaaf Aboo gurbaa mataa luwwee taa'e hin deemini mataa luwwee. Taa'e geema keetii waa si tolchu jirra Maama Bayaan gattaa. wayiin sii dhaamaa taa'e. Maamma Maama No, Bayaan no, no, mataa no. luwwee Waa'ee geema godhee keetii deemini irratti taa'e. waa sii dhaamaa taa'e. Maama Bayaan. Afaan ta'uu beeku osoo akka isaan eegamne beeku yoo ittiin waa argadhe jee nama huccuu baaftu maama Bayaan. Kana jechuun warri maama Bayaaniif waa kennitan maama Bayaan ni maraakitan faagaa baaftan. Awoo Itti kabeja dabbaan keessan isin dubbii akka dhugannuu fi dabbaan sagalee dindaaf xumuradhe. Dabbaan dubbii si Ramme ramme welcome. si dura kan waan kan jedhuuf si dura maraate maal maraachitaa Wallahi hin kennu profeesar kiyya dhiifama naa godhi wallahi wallahi haraam isatti. Warri gosa muuziqaatti bari beektu. Warri gosa isaa. Itti baruu deema haasaa muuziqaa. Muuziqaa kun deema dhaggeeffadha. Mee itti bari takka. Halo. Barbaree keessa taa'e. Wallahi miira keessaa bahi. Muuziquma takka itti bani ayyee sin nama. Awoo. Muuziqaa maal naan jabbalaa. Boo Mee boo muuziqaa saas. deeggarsa geema kee Mee dabbaan laappo haa dabbaan laappo mee weeli itti hima laappo mee. Boo ustaas booniyye. Laal dhaggeeffadhu waa'ee geema kiyyaa akka beeta Oromoof hin dhufinaa je'ini garuu ana arrabsu hin taatu sun hin Aboo ustaas booniyye. Geema kana Aboo mee usaa haa gurbaa kana niin dubbisa maa afaan na qabdan. Aboo ustaas booniyye. Hattuudha maama Bayaan kun. Hamza if kabajisi. Hamzaan kun si kabaju ni beekan. Dhagee haa ustaas maama Bayaan dhagee haa dhagee haa. Deemu deema. Ati namni ati dandeessu miidiyaa kana gubbaa dabbaan qofa baay'ee tana qofa naa deebisi. Aboo gaafii gaafannaa nurraa obsaawwe aboo uummanni kun maal haasawasa. Badhaasaa maal jette gaafii keetti fufii Hamza. Ay. Aboo maama Bayaan namni ati dandeessu miidiyaa kanarraa haari'uu dandeessu gurbuma kana qofa dabbaaluma kana qofa naa deebisi mee. Dabbaali Ani beekadhu nama abbaa kee ijarraa bane beekadhu. An nama ijarraa bane beekadhu. Eh? An nama kanaa hubachiise. An nama kanaa isa Osoo barsiise beekadhu. dabbaan ammoo boru sa'a adda butaa ani si lachuu biraniin dhufe juuni maaltu si yaammate jaaniirra si yaammanne jaar. Tani Okay, isaa dhage yaadee dhage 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 amma dabbaal waan jenna geesse. Anaa kalaa barsiisee jee barsiisaan kalaa dabbaal jechuu bar sadaqaa nama Ana barsiisa. wallahi. Ono isaa midaajee uume. Namni dura mana banee mamma Bayaan gargaaru jee ana dura jira fi amasii keessa. Okay, duuba ati barsiisaa kalaati jechuu hoo? Hattuu galatan beeyne jin. Sakkiin jeeti maamma keenya kana ijji isaa tuni wanti dhaqabdi isaa osuma suuta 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 banamti isaa. Angeli jima Yaasee maal Oromoo yaasi yaasi. Kuyin galchi kuyin galchi. Lakka mirkaanuun keessaa ayyaata akka baatirii dhagaa yeroo. Guyyaa kana laa gaabbina kaayyate akka lusee faan kaayyata kayyaa waan bayaan. Dhugaan karaa jaabaa deemuu ni ate baran. Awodiisa geema isaa boru. Maama Bayaan. Boo Nama biraa badhaasa hunda dhiisi dabbaal badhaasa TikTok si itti gabbuuse. yaa Dabbaal bileessa. TikTok si gabbuuse qabadhu maama No Bayaan. dabba boru isin dhiisuun taa'u gidee mo'amemma. Wallahi isin dhiisuun taa'u boru. Aada fudhatee wayii. Abbaa dubbanna dubbis. Seenu obboleessa kiyya qaali. Ani akka dabbaalitti Musaa birallee ni dhaqa si birallee ni dhufa bakalachuun. Sulaa'u giftiin qabu akkuma tuun naan jette an sagalee qofaan qaba sagalee kiyyaan isin dubri ni dhufa geematti fufa rabbi isin haa warri taphachiisaa taphachiisa isaan hundinuu keenya waan ta'eef. Ammoo ani osoo rabbiin qabeenya na kennee waa keessaa qabaadhe wallaahi wabillaahi likariin maamma Bayaaniif onnee dhibbaata kan darbu rabbi ittiin kakadha. Because darasaa jallata namaatu ilmii dhiisa namaa barnoota dhiisa amantaa kabaja dhaba namaa garaa isaatiif jee malee Odaa Yoo welcome. biraa lalluu dhiisa. Maamma Bayaan nama garaa isaatiif jecha muuziqaa banatudha. Osoo haraam ta'uu beeku, osoo akka isaan eegamne beeku, yoo ittiin waa argadhe jee nama huccuu baaftu maamma Bayaan. Kana jechuun warri maamma Bayaaniif waa kennitan maamma Bayaan ni maraakitan faagaa baaftan. Itti Awoo fufaa kabeja dabbaan keessan isin dubbii akka dhugannuu fi dabbaan sagalee dindaaf xumuradhe. Dabbaan dubbii si Ramme ramme welcome. si dura kan waan kan jedhuuf si dura maraate maal maraachitaa miti. Wallahi hin kennu profeesar kiyya dhiifama naa godhi wallahi wallahi haraam isatti. Warri gosa muuziqaatti bari beektu. Warri gosa isaa. Itti baruu deema haasaa muuziqaa. Muuziqaa kun deema dhaggeeffadha. Mee itti bari takka. Halo. Barbaree keessa taa'e maama Bayaan. Maama Bayaatilee barbaree nama adabu guutuu miikaa dhawdu kaayyate takka barbareen takkaa isa gubdeen beeku siyaasa inni qabu. Eega nama biraa deeme miikaa utuba isaa guure. Barbaree keessa taa'e bara. Musaan mishigir biyyaa udduusaa qofa danda'e jechuudha warra biraa maal jettu. Piroofeesar wallaahi ijatti jaaniin arge. Feestaala adii guddaa namni jimaa itti guuttatu jimaan itti guuramu kana hudduun naqatee gubbaan kofoo kaayyatee kan isa gata. Hin sobin. Mee maama Bayaan wallaahi wabillaahi ani feestaala udduu keessa kaayyane jee ati eega gaafa Maaliif maafiin keessa si adabu kaayyatte jedhi hin feestaala sobin baafanne. akka waan nama bira jirtu hin sobin. Hin sobin obboleessa kiyya sobuun gaarii miti. Ani dhaggeeffadhu. Ati feestaala udduu keessaa baafatte Boo hin absi baafanne gaagaa gara miira keessaa bahi. Amma sababaa geemaatiif Ayyee. jecha waan aariin natti aartee ati haamtuu. Lakki balbalee balbaleen Wallahi qofa irraa kaasee balbalee Dhaggeeffannaa siif himaa miira keessaa bahi. Balaal balbalee Maqaa geemaati aarii takka sitti qabu. Adabbii keessaa Obsaa jiran. Jiran dhaabbadha. Obsaa fi walitti dubbatina. Adabbii keessatti ati na shawwadde taanaan qixaaxa kiyya hamma takka qeensa kana irdhifte taanaan guutuu sitti dabreetan si shawwada. Qixaasni kee azaaba namani amaan beera Qoy qixaaxa. qoy qoy. Menni qoy. Obsiga nama seeraan naa adabamu sirrittan fuudhaa wallaahi wabii. Maama abbaa boonii guyyaa meeqa jalaa. Aboomee obsi gaadan ganan fiixadhu ati narratti afaan hin banini obsi. Taboo menni qoy amtatu qoy. Afaan hin banin namaan jaaree. Obsi gaan ganan fiixadhu obsiin siin jedhee bar wayi. Tamaaliif Lammaffaa badhaasa baatee mana tasgabbeessi. Lammaffaa lalaala. Nama na shawwade nama na shawwade Boo dhageeffadhaa yoo jara keenya. badhaasan seeraan qixaaxa kiyya. Menni maa godha? Ramza, dhaggeeffachuu jiru Ramza. Tifuuf. Ee haa dhageeffadhaan jee bar gurbaan Abaaboo mataa qal'ataa. Namni Yoo mataa seeraan qal'ataa. qixaaxa Malli kiyya. eenyu buuse badhaasaa deebisi hin buusinaadha iluu Aboo deebise. namni mataa qal'ata namni mataa qal'ata feen maraata. Gurbaan mataa qal'ataa. Mee qoy jiran obsa takka takkaan dubbadha. Takka takkaan dubbadha. Obsaa miti maama walitti dubbadha. Sabboona dubbadhu. Laal badhaasaadha goota dhiifama badhaasaa yoo nama kaaniif deeqaa lama kannite dubbii waan murmuruuf deeqaa ibsatu. Daqiiqaa lama miti Daqiiqaa daqiiqaa takka hauna haasawa namni daqiiqaa takka guutuu kamee haasawa namni. Okay sabboona fudhadhu sabboona. Lakki sabboona dura sakantii 30 fudhaa obse sabboona natti haanu. Sakantii 30. Fudhu fudhu olal baab. Akkin jechuu fedhe karaa Ani gabaabaa. nagaan naa turaa bakka. Maamma bayaan kun mata Aboon qal'ataa. dhaabbatu gurbaati. Aboon dhagattaa gurbaa. No Gurbaa wallahi mataa hin qal'ataa. bani. No no no. Gurbaa mataa qal'ataa. Natti haasa'uudhaaf Aboo gurbaa mataa luwwee taa'e hin deemini mataa luwwee. Taa'e geema keetii waasii tolchu jirra Maama bayaan gattaa. wayiin siidhaa maataa. Maamma No, bayaan no, no, mataa no. luwwee Waa'ee geema godhee keessatti deemini irratti taa'e. waa siidhaa maataa. Maama bayaan. Aboo gurbaa mataa luwwee kana. Booniyyee yaame kutee. Maal badhaasaa jiru wal darbe hoo. Lole ulii lole. Jiraachuu qabdi. Yoo sa'a adda xiqqoo sa'a faayiduma isaaniitiif jechuudha. Sa'a xiqqoo adda butatanii disookedha. Saniin ala kaafee namuu waan abdatee geema qabatu jira. Akka durii miti amma. Abbo Ustaaz Abu Maazi. Ayye, ishi, Silaa bakka, silaa bakka. gara ittiin natti duulaa jirti. Tasana No, wanta dhabamsiisuu barbaadaa bar jirti nan tuttuqina awwale nan gaafadha. awwale Jala ani gaafadha awwale waa'ee macaafa. laal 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 an awwale sammuu sammuu abbaa caalitiin sammuu ustaad faraanin sammuun abbaa eenyu ahmadin sammuu awwal eenyu ustaad awwaliin hin deemu an sammuu waaqayyo naa kenneen hin deema sammuu ati sammuu garee wangeelaatiin deemta moo sammuu keeti an dhugaan sitti himu jira. Sammuu kootiin nan deema garuu. Sammuu obboleettii tiyya haadha mana kiyyaatiin hin deemu. Yoo sammuu Mubaarakiin hin deeme jette ati sammuun tee sammuu Islaamaati jecha hoggus. Sammuu Waaqayyoon sii kanne tan kiristaanummaa itti amantuun deemtaami? Inni Miti? dhugaadha ustaaz. Thank you. Kana haasaa waan biraatu namni haasawa. Amantaadha. Wanni amantaa caalu hin jiru. Waan siin jedhe loojikumatti ati duriis arraas Waaqayyoon namaa awwaala moo ilma namaa nama awwaala? Isa duriin beeku ani. Eh? Ok. Isa duriin beektu? Duriin turre ani. Okay. Isa dura dur Waaqayyo nama awwaaloo ture? Gadi bu'ee? Isa duriin beeku duriin turre reefuun jiraataa jiran jedhe ustaaz. Okay. Okay. Reefu jiraachaa jirta. Kakuu moofaa kanaas si dura turte. Kakuu moofaatis ati dheengadda dhalatte. Kakuu moofaas si dura turte. Macaafa irraa dubbistaa miti? Aadam ni beeyta moo hin beeytu? Aadam warra kakuu duriimi? Eenyu sitti hime? Wangeelaa sitti himemi? Nan beeka dur Okay, Aadam macaaf kakuu haarawaa keessa ni jira Aadam. Oromoo faanatti fakkaatu jarri. Ana maaltu na fide Akkas amma hin waa'ee jiru jara hin durii jiru. ustaaz yooman baradhee Okay, as ga'e. hojii manaa bareedduun si kan nu deema mana irraan fudhanneeti. Mana yoo ta'e na gaggaafataa Eeshi sin gaafadhu. Okay, waan natti si ni minaaga. Kallattiidhaan hojii manichuma naa kennaa.